nama nagaa nama nagaa xahabaa jedhama aanaa gommaa ganda qottaa cuwaati kunoo akkanatti akka koo miila koona elaa poolisiin bixitamee dhufe waan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuuni akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii baga nagaa jiraatanii. Alhamdulillah anis nagaa qaba. Rabbiin galanni haa ga'u. Alhamdulillah fayyaa guutuun hakiinii asin naga'u gootiif alhamdulillah rabbiin galanni haa ga'u. Kanatti aansee obboleeyyan tiyyaa viidiyoo wallahi hedduu tokko qalbii nama cabsitu. Viidiyoo hedduu namummaa namaa kanas nama jibbisiistu. Sababiin isaa yeroo nuti amma keessa jirru kanatti namni garama tokko bahee wal miidhutti jira. Yookiin ollaa ta'e yookiin fira ta'e yookiin osoo wal beekuyyuu wal miidhu jira. Wanti obboleessa keenya kanarra gahe waan hedduu qalbii nama cabsaati. Waan silaa ilmi namaa walirratti hin hojjenne. Sanuu osoo diina badhee taatee diinummaaf akkas na godhe jedhanii gin namni nama ofii ta'ee dhiiga ofii ta'ee akkana nama godhuun waan hedduu tokko abbaa dhimmi kun irra gahee bichaa miti. Dhageettimatti iyyuu gurra namaatiif iyyuu waan hedduu wallahi qalbii nama cabsu. Rabbiin nu hunda kennan waaqa jeelchuu ilma namaa kana addunyaa tanarratti nama zollomuu, nama miidhuu, nama ajjeesuu bakka haruma ta'e nama azzabuudhaatti waan bobbaafame wayii fakkaata. Wallahi ka rabbiin nama waaqa jeelchuu waan obboleessa kennaa kun waan hedduu tokko qalbii nama cabsuuti. Silaafuu kaa wanti godhan hin jiru wanti dabre namaaf hin deebitu. Sababa nama tokkootiif yookiin immoo sababa hinaaffaa yookiin waanuma wayiitiifi hagana hunda balaa hagana namarra gahe jechuun balaa hagana gahe namarra geessu waan hedduu tokko qalbii nama cabsu. Akkuma isin argitan kun obboleessi keenya kuni qaama miidhamaa ta'ee jira. Rabbiin ganama qaama isaa guutuu uumeetuma kenneefi garuu sababa ilma namaatiif jechuudha. Sababa ilmi namaa miidheefi yookiin immoo isa bakka kanaan gahee jira. Wallahi waan jedhu na dhibee ana dhugaa rabbi. Akkamitti namni biyya Itoophiyaa tana keessatti akka lubbuu namaatiin taphataa jiru. Lubbuun namaa akkamitti akka rakashataa haaluma jireenya caalaayyuu jechuudha. Haaluma jireenya Itoophiyaa keessatti qaala'aa dhufe garuu lubbuun namaa immoo hedduu takka rakasa taate hedduu wayii. Wallahi rabbi rahmata nuuf haa godhu. Rabbiin inshaallah nu haa mil'atume khayri wayitiin qabbana wayitiin ilma namaa tana onnee rabbi haa qabbaneessu. Akkasii isin jedha obboleeyyan tiyyaa yoo waan kanatti isin deebi'u mucaan kun akka tasaa qabamee fuudhamee nama seeraa fakkaatanii fuudhanii deemanii erga fuudhanii deemanii immoo bakka kophaa geessanii itti ka'aa turanii garuu namoonni kunniin nama seeraa fakkaatan malee seeraa miti. Namootuma dhuunfaa yookiin rakkoo dhuunfaa irraa qabanii achi booda osoo inni kadhatu osoo inni miila dhungatee kadhatu tumanii erga tumanii kaanii booda immoo balbalatti cufanii biraa deemanii erga cufanii biraa deemanii tattaafatee miila isaa guutuu qaama isaa hidhanii jiranii sinsilaataan ofirraa babbaasee baduudhaaf yeroo inni yaalutti namni obboleessa tiruu jechuun obboleessa isaa dhufee itti yeroo inni baduuf yaalu sanitti itti dhufeeti. Qabee walitti bubbu'anii namni waan kana godhes obboleessuma akka inni haasaa jiru viidiyoo kanarratti erga yeroo san obboleessaa walii wal'aansoo baanii wal dhadha'anii itti fakkaata tattaafatee obboleessa isaa sana harkaa bahee garuu namni biraa nama dhuunfaa bakka inni obboleessa biraa achi xiqqoo siiqetti dhufanii harka isaa kanarraa muranii jechuudha. Harka irraa muruu yaadanii osoo hin taane yeroo sanii akka inni jedhutti gajaraadhaan morma kiyya dha'uuf yaadee ture. Gin rabbiin akkasin goone harka isaa battaluma sanitti dha'een irraa buuse. Kun wallahi waan hedduu nama jibbisiisu waan ilmi namaa gara jabummaa akkamitti akka ilmi namaa nama miidhuudhaaf nafsee namaa taphachuuf haaluma dhuunfaa jireenya yookiin waan xixiqqishoodhaaf haloo hagana walirraa bahuun waan hedduu tokko qalbii nama cabsu wallahi. Osoo waanuma fedhillee ta'ee wal himatanii waa wayii sirreeffachuun bareedaadha. Haa ta'u garuu waan xiqqishoodhaaf jedhanii hagana hunda wal miidhuun hagana hunda rakkoo hanqinnaa qaamaatiif yookiin waan biraatiif rakkoo sammuutiif wal saaxiluun waan hedduu tokko nama jibbisiisu. Waan akkanaa kana immoo biyya keenya keessatti baay'ataa jira. Dhiirarraa haga dubartiirraa haga daa'immaniitti waan hedduu baay'ataa jiru. Guyyarraa inumaayyuu amma ilmi namaa dhaga'ee bakka nafa fudhatee akka nyaataatti dagatee jira. Akkuma isin argitan san mucattii takka amma dhalattuu dodolaa akka taate ajjeesanii kaanitti fooqee irraa darbanii ajjeesanii osoo hin taane
ifama fooqii irraa darbanii yeroo achi fuudhanii mana yaalaa geessanitti xiqqishoo turtee amrii taatee jechuu jiranii. Kunis ilmuma namaatiin miidheenii akkana godhee yeroo baay'ee dubartii ajjeesaa akka jiranii daa'imman ajjeesaa akka jiranii waanuma xixiqqishoo yoo mana keessatti illee maatii walitti taaree waanuma saniif illee deemanii lubbuu namaatti taphachuu jiranii. Kana jechuun xiqqishoo haalli seeraa biyya keessatti waan gadi bu'aa ta'ee fi silaa lubbuun ilma namaa akkanatti ittiin taphatamtu ture. Mucaa kana amma fakkeenyaaf nama isa miidhee hin beekaa obboleessa isaa ta'uu beekaa jira. Nama harka isaa irraa mures yeroo sanitti maqaa isaa poolisii ebaluu jedheetiin haasa'achuu jira miidiyaa irratti. Garuu hagammaa hojii irraallee ari'amne hin qabamnes. Uummanni sun akkasumatti dalagatee nyaatee jiraataa jira. Inni kana booda harka namaa laaluu ta'ee jira jechuudha. Yeroo ammaa kana amma fakkeenyaaf dalagachuudhaaf hin ulfaata. Yoo rabbiin laaffisee fi danda'ee harka tokkoon haga tokko dandamatee nyaata dhuguu midhaan kana yoo danda'e malee akka namaa dalagatee jiraachuun hedduu tokko ulfaata. Kana ilaa bakka kana waliin gahuutti jira ilmi namaa. Wallaahi rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Rabbi akka keenya laalee nu miidhini. Waan hedduu nama jibbisiisu kun gara maallaqaatiin nama fixaa, kun gara lubbuutiin akkana nama fixaa, kun gara daangaatiin nama fixaa, kun immoo karaa seeraatiin nama fixaa, kun milishaa jedhee akka barbaade lubbuu namaatti taphata. Kun hundiniyyuu kaa wallaahi rabbumatu laaffisaa nama kanallee rabbiin hin danda'a. Qalbii isaanii isaan haa jiisu, rabbi rahmata wayii isaan keessa haa kaayu. Silaa namni hundi wal jaalate, namni hundi walii rifate. Yeroo amma fakkeenyaaf harka mucaa kanaa irraa murisan osoo harka isaa narraa murame akkam ta'a osoo hidhee yaadee irraa muru ture. Garuu namni of jaalachuu, ofii isaatiif jiraachuu, ofii isaatiif gubboo fudhatee birrii fayyadame lubbuu namaa akka barbaade godhee qaama miidhamaa godhee akkanatti nama hambisu jechuun ilmi namaa namni akka ofii jechuudha. Waan hedduu nama jibbisiisu. Amma biyya keenya keessatti wallaahi waa baay'eetu jira hin ba'u malee jechuudha. Namni humna isaatiin faajee baajaajii yookiin motora bitatee jiraachuu hin danda'u. Sababbiin isaa gaafa inni bitatee irraa jala deemanii poolisootuma jedhanii wanti seera qaba wanti uffata uffatu kun gubboon jarri irraa nyaataa ooltu maaliif karaa kana baate maaliif akkas taate maaliif akkana goote maaliif akka waanuma shufuroo waan takka faayidaa hin qabneef jecha halkanii guyyaa azabanii akkasitti nama jiraachisu jiranii. Akkasii obboleeyyan tiyyaa sagalee kanallee namni dhageettanii du'aa godhaa fi isiniin jedha obboleessa keenya kana rabbi fayyaa isaaf haa kennu. Wallaahi rabbiin hin danda'a. Yeroo viidiyoo kana waraabee viidiyoo amma isin argaa jirtan kan yeroo fayyaa qabutti yeroo isaan hidhan sanitti iyyataa ture qaama seeraatitti illee iyyataa ture. Namni inni hambisee jiru dhalataa Jimmaati. Haga Finfinneetitti namni an hambisee jiru jechuun jira iyyataa ture. Garuu namni yeroo sani isa dhaqqabee hin jiru. Yeroo jarri hiitee akkasii mana keessa azabaa turte sanitti baay'ee tokko tattaafatee iyyataa ture jechuun bilbila isaatiin. Hin taanee fi ammas ragaadhaanii ragaa ofii qabatee deemee mana seeraatitti haga himates waan takka faayidaa tokkoyyuu hin arganne jechuudha haga ammaatitti. Kana jechuun osoo seerri jiraatee wanti ragaa qabatamaa nama harka jiru yookiin immoo nama miidhee baluu kana jedhanii osoo beekan nagaan jiraatu nagaan dalagatee nyaatee dhugee ofii isaati jiraachuu jechuun waanumayyuu seerri jiru namatti fakkaatu jechuun bakka baruma wayyaane san akkasumatti waan biyyi jirtu fakkaata. Alaa kulli haali kun biyyi akkasumatti jirti wanti jijjiiramte tokko hin jiru. Haa ta'u biyyi fakkeenya waan takkaan guddataa jirti. Biyyi guddachuu yoo namni nagaa qabaate yoo ilmi namaa nama biratti kabaja walii qabaate abbaan fedhe akka fedhe wal godhaa ollaan ollaa ajjeesaa maatii keessaa gabbayee namni wal ajjeesaa wanta akkanaa kun hedduu ulfaata. Abbaan manaa haadha manaa akka barbaadetti ajjeesee gatu ilma ofii akka barbaadan godhu silaa wanti irra hojjetamuu qabu waan kana ture. Haala guddina biyyaallee osuma jiru gin jalqaba wanti irra hojjetamuu qabu lubbuu namaa haala jiruu fi jireenya ilma namaa keessa gabbu'anii waan kana irratti dalaguu turani. Rabbi qabbanaa buusu kaa biyyi teennaa akkuma isin argitan kanatti jirti kaa wallaahi waan rabbi nu laaffisee namoo hin dhabu rabbumarraa eednaa inshaallah rabbiin khayrii wayiitiin nu haa yaadatu. Waan ofii fedhee rabbiin biyya teenya keessatti waan khayrii isinii qaba jedhee rabbiin nama akkasiisan nuuf haa fidu yookaan immoo isa kana nuuf haa qajeelchu. Namuma akkuma hojiidhaaf tattaafatu kanatti akkuma fakkeenyaaf biyya jijjiiraa jira jedhan kanatti nama silaa bada akkana kanallee nama seera jara oolchee namaafillee barumsa ta'ee haala jireenya biyyaallee sirreessu rabbiin abiyyi illee haa godhu. Akkasii isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa hundi keessanuu namni mucaa kana argitan tiktook irratti haasa'u jira tarii viidiyoon nama hunda bira ga'ee jedhee yaada. Namni hin arginellee viidiyoo kana warra argitan du'aa godhaa fi isiniin jedha. Rabbiin inshaallah obsa isaaf haa kennu fayyaa isaaf haa kennu haala jiruu fi jireenya isaa rabbiin isaaf haa qajeelchuu isaaf haa laaffisu.
waan isaa ta'a rabbi sattaa fidu nama qaama hirdhuu ta'ee yaadee cinqamee sammuu ofii cinqee maraatoo soon taane nama obsa qabaatee imaana qabaatee rabbi irraan dhufte jedhee itti amanee akkasi dalagatee jiraatu rabbiin isaa haa godhu. Wanti guddoon fayyaadha. Fayyaa qabaachuun bareeda. Inshallah humaa miti rabbiin abbaa fedhee miila maleellee uumee jira, ija maleellee uumee jira. Haa ta'u harka tokko sanuu qabaachuun waan guddaadha. Miila qabaachuun isaa waan guddaa. Sababbiin isaa osoo yeroo san lubbuu isaa baasee wanti kun hundinuyyuu hin jiru. Amma alhamdulillah fayyaa qaba. Garuu xiqqoo haala jireenyaa isaa hedduu ulfaata. Nama dalagatee nyaatu duraanillee nama qotee yookiin akkasi dalagatee nyaatu malee nama jireenyallee haala mijataa miti. Gin amma kiraa manaa kafalaa hojiin akkamitti akka inni hojjetus ni ulfaata. Rabbiin garuu inshallah isatti wanni ulfaatu tokkoyyuu hin jiru. Rabbi isaa gargaaru. Rabbiin bakka inni jirutti isaa haatisu. Inshallah wallahi rabbiin hin danda'a haala jiruu fi jireenya kan keetii ka ilmi namaa namaaf sirreessu osoo hin taane ka umrii kan kee guutuu itti gammaddu ka barakaa qabdu ka diinii fi duniyaadhaan illee siif ijaaramte rabbiin siif haa kennu inshallah. Waan ati yaadde hunda rabbii waan ati jalqaba daa'imummaa irraa karoorsitee itti yaaddee umrii kanatti garuu hadha namni ilmi namaa akkana si godhe kana rabbiin karoora jalqabaa san galmaan si haa ga'u. Fayyaa dhabe jedhee nama abdii kutatu fayyaa harki keenyarraa murame jedhee nama abdii muratu osoo hin taane nama taqaraa caala jabaatee daran bakka guddaa ga'u rabbiin si haa godhu. Wallahi egaa wanti biraan jiru du'aayii walii kadhachuudha. Inshallah rabbiin lubbuu kan keessi haatisu. Ammallee akkamitti akka jiraadhu hedduun dhibee jira, sodaa irra jira jechuun jira. Inshallah rabbiin hin danda'a. Lubbuu kan keellee tissee bakka ati jirtutti illee si eegee ilma badaa intala badduu ilma intala daafee akkuma jedhan sana ganama warri Itoophiyaa yeroo mana baanii haawwatiin keeniin abbootiin keenii yeroo duraasan yaa rabbi ilma daafee intala daafee irraa qabi jedhanii bahanii akkuma san inshallah rabbiin ilma daafee intala daafee irraa qabu bakka jirtu rabbi si haatisu sin jedha obboleessa kiyya. Wallahi ani hedduu tokko qalbiin na cabde akka waan beeku wayititti bakka namummaa maatii kiyya keessaa akkana ta'e wayititti akkas na fakkaate yeroo san boohaa ture. Akkasi wanni godhan hin jiru kaa obboleeyyanti yaa rabbitu waan badduu sanillee nama fida jidduudhaan bilbila biraan inshallah rabbiin isaaf haa laaffisu viidiyoo kana akka laayik sheer gochuun inshallah namoonni viidiyoon kun isin bira ga'ee namni mucaa kana beektanillee akka tasaa'oo jiraattan jajjabeessaanii isiniin jechuu barbaada. Ilmi namaa wal beekaa akkuma miidiyaa kanarratti achi wallaallee fira walii taanu namni hundiniyyuu wal beekaa. Akkasii dhiifama bilbila tunarra dabalamu jira. Namni hundinuu akka itti wal beekutu jira, ka firaati jira, ka akkanumaan ollaadhaaf wal beeku, ka biyyoomaaf wal beeku jira. Inshallah nama rabbiin isinii laaffisee jedhee jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada obboleeyyantiyya. Namoonni immoo viidiyoo kana argitan inshallah laayik sheer gochuudhaan anas na jajjabeessaa isiniin jedha. Inshallah rabbiin fayyaa isaafillee haa kennu obboleeyyantiyya hundi keessanuyyuu rabbiin waan akkanaa isinirraa haa qabu. Bakka jirtanitti hunda keessanuu rabbiin isin haatisu inshallah yaada muraadi keessa rabbi isiniif haa guutu. Wallahi ilma badaa akkanaa kana ilma daafee ka lubbuu namaatiif xiqqoo rahmata hin qabne kana rabbiin isinirraa haa qabu isiniin jedha inshallah. Akkasii anillee baay'eellee haasaallee nama danda'u miti garuu wanti mucaa kana waan hedduu qalbii na cabsee fi isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ofii keetii godhatta kaa nyaata alaa nyaachuun hafeera beeki. Sabiyyiidhaaf affee lama moo ofumaa afaan himaan buushii tokko? Sabiyyiin maali? Daayitii godhaa jirraa bara amma nuti shanqaxi jechuufi. Siifi malee. Eshi ruuzii buushii tokko eshi. Ruuzii callaa birciqqoo tokko akkana buushii shaayii tokko akkana safartee distiitti naqxee miicitee bishaan itti naqxee ibiddarra keessa kan waan takka hin qabne. Eshi. Sana booda ruuzichi bilchaateeraa. Lukkuus yoo ta'e foonis yoo ta'e ka cinaatti nyaachuu barbaaddu. Lukkuu yoo ta'e intini sadur jedhama maal jedhama bakka coomaa san argitee luka kan hin taane. Kan luka hin taane kan akka ispoonjiin jiru lukkuu keessaa bakka sana qofa nyaatu. Luka nyaachuun siin eeyyamamu. Luka lukkuu nyaachuun siin eeyyamamu. Luka binaamni bakka babbareedaa nyaachuun siin eeyyamamu. Bakka ispoonjicha sana nyaattaaf. Bakka ispoonjicha. Maqaa isaa wallaalee Ingiliffaan. Isayyuu ibiddarratti maxxanuma nyaachuudha ishiitti fuuf. Gogaa miti lakki bakka ispoonjicha furdaa gara lapheesii kana. Sadir jedhama Ingiliffaan. Sadir dijaaji jedhama. Farasanyaa. Farasanyaa ta'ee eega bakka lapheesii sana ta'ee lafee osoo hin taane foonsaa bakka isa akka ispoonjii sana yeroo nyaatamu akka ispoonjii akkas godhatu hin jiru.
Ingiliffaan naa himaa yoo beektan. Isa Lafeen daakuu nama nyaatu jira sin. lafa jechuun lafee isaa namni qorquu namni dhuka isaa keessa hin dhadhuati. Ispoonjichuma qofarraa fudhattee nyaatta malee. Ashi. Yaa. Innaa isa fuutee intinii zayitii intiniidhaan so intiniidhaan bakka waan akka furshaa jirti miti waan akka furshaa jirti miti isii maxxashaatti akkana diddibdee zayitii dibuudha malaa dibuu walawwaluu dibuu akka nama intinii eelee assasuutti jechuudha itti maassasta malee zayitiin ittiin namuu daneeffame. Ittiin assas gootee sana galbaxxu gootee taayit okay akkas jedhama hin beeku ingiliffaan hin beeku adhuma naga'e. Innaa sana akkana galbaxxu gootee xabbastee kaatee jechuudha. Ruuza sana lukkuu sana wajjin nyaata salaaxaa cinaatti muratte. Misaadha kun. Ruuzittiidhaa fi lukkutti yookiin foon akkana galbaxxu gootee xabbasamaa jechuudha. Akka bareechee bilchaatee induune vaayitaaminii argachuu qabda waan ta'eef. Waan vaayitaaminiidha. Ammas juusii yoo barbaadde appilii yookiin anaanaasii yookiin immoo oreenjii cinaatti dhuddee misaan kan kee kanaan dhumateera. Bishaan dhugaa ol ta'us. Bishaan ichatti rabbumaaf isan amma misaatti lee tirii sadii dhuge malee ammoo bishaantu dhugamaa sana boodas. Guyyaa guutuu liitirii sadii haga afurii yoo dhuguu dandeesse guyyaa guutuu feetu lama dhugi haga misaatti booda lama dhugi feetu. Bishaan gaafa suusitti taa'aa dhufe riba keessaa yoo halkan kaateen dhudda. Anama bishaan kaartoonii tokko jechuudha guyyaa lama nan ga'u kan abbaa 30 baatu himaash leetirii hedduun dhuga bishaan tasan dhuga. Akkas jechuudha suusitti taa'aa bishaan ofumaa isaatii harkatti qabattee deemta bakka deemtu hunda bishaan harkarraan dhabdu. Gaafa suusitti ta'e bishaan suusii namatti ta'a. Roottoo seetee moo furdannaanii. Bishaan liitirii sadii haga afurii dhugeennaan roottoo seetee moo furdannaannaan jedhan. Ani isa qanna suuratti hojjetaadha. Bishaan xeenaadhaa maal bishaan jechuun dafqaan dhukkuba gosa baay'eetu ba'a dafqaan. Bishaan bareedaadha. Bishaan isinuu dhugaa. Akkasii iraatii bira geenyerraa iraatii sila siimeeraa aappilii waannaan bakki ijoon immoo iraaticha. Iraaticha yeroo dhanne bakka iraatii geenye immoo waannaan ijoon iraatiidha waan ta'eefi aappilii habbaa tokkoo fi urgottii sana yuu garteedha maangiliffaan. Maankaadhaan fudhattee nyaatta bakka yoo sitti mi'aawuu didee bishaan namatti hidhamti urgoon intinitti naqatta damma maankaa tokkotti naqi bakka mateera. Aarifaa yeenee wuddi jirta kanumaa wale iraatiin kee qallabni kee kana jechuudha sii ta'e. Naateera gorsichuun bisaa baay'ee naa ta'e. Bakka qallabaatti garuu waan aarteetti fakkaata. Bakka qallabaatti xiqqoo wanta naare. Jireenya nama jiraataa jiru keessatti wanti rakasni fuuliidhaaf daabboo kooti. Narraa uggurame wanta inni narraa uggurame wanta tinaa ajajde keessaa ammoo rakasni bishaan malee hin jiru biyya kana biyya baarii waan ta'eef jechuudha. Akkaataan baajataa hoo haala kamiin mari'atamaa torbeetti naa galamoo 14tti naa galchitamoo. Baajannoo sirraa itti hankana hunda nan godha. Laafaadha sun gorsa laafaadha. Gaaffii jabduu na gaafate Oromoo. Anillee nan godhaa jedhe torbiin naa galchitamoo 14 galchitamoo baajannoo eenyurraa jedhe. Dhuguma baraan nuti nu daffaariidha maaliifan kana hunda sitti mul'aqe. Amsii jedheetanii bakka dhiisii ispoortuma kan kee xagarraari. Garuu ispoortii hojjettee kaate immoo yeroo nyaattu fuulii yeroo nyaattu jechuudha adda ayyaata. Hin ta'u bakka ispoortichis tafuu qaba.